Eloo nageenya araara jaalala waaqayyo isin haa baay'atu obboleettii kiyyaa jirtu fayyaa nagaa keessanii hundumti keessan bakka jirtanitti baga fayyaa taatan isiniin jedha. Akkam jirtu fayyaadha nagaa keessan miti. Har'a baay'een keessan hin gadda sobdee kaameraa laalaa sobdanii kaameraa waliin keessanii piraankiidha jettan jettanii na arrabsitan yaa komentiin keessan jira namni yaaduma qabu ibsata. Rakkoon qabu har'a soorsaa. Waan na dhukkubuuf miila waxii hojjetee dheengaddas uffata miiccaa oolee har'as immoo uffata miiccaa jira jechuudha. Waxii hojjetee waan sin garuu. Ani jabaadhee dhaqee eelee irra godhu dhaqee dhaqee qoraan bitee baatee koshiinaa geessee ala jira. Boqoollee baatee koshiinaa geessee biddeen tosheen dhufeen. Inni immoo garuu carqii miiccaa jira. Carqii xiqqishuu tokko taftee dheengadda miiccee raawwatee. Maalan godha beektu? Sammuu isaan tuqa. Akkamittiin beektu? Asumarraan qoricha kanaa naa barbaadaame. Baay'ee na jibbisiisa waan kana ofirratti ilaale ilaale. Maalan godha beektu? Takka uffanni irraan baanee nan caqacaqa. Takka uffata mana jiruun gadi dadarbadha. Argitu amma. Takka immoo maalin jedhaani? Kottu kana naa fuudhi beedheen waan min dhiingiddi gaafa na of coogalu. Hojii akkan qabu hin beektaa? Birri 2000 minaan daaksiftaadha na arrabsiisan. Indeeffadhu taanaan amma na agartu. Indeeffadha amma. Uffata miiccaara sirriitti agarsiisa iddoo inni jiru. Ol dhufee uffata hamaa jira. Warri aardiseen sabiskiraayib godha. Birri qabdaa kiisii keessa? Hin qabdu see. Hojii miicciteere? Maal horii waan laa waan ta'u. Warri aardiseen sabiskiraayib godha. Warri turtan ilaaltu garuu laayikiin gootan. Maal akka ta'e beeku. Laayikiin gootan beektan. Ilaaltu garuu laayikiin gootan laayikii naa godhaa. Harki keessa naa godhaa. Asuma qoricha naa barbaadaa. Birri nammaa silaa jechiteere? Birri nammaa silaa jechite moo? Eh? Argitanii? Uffata miiccaa jira. Isinitti agarsiisee miti kan inni jiru argitaniittu miti. Amma maal godha beektanii? Bakka nan caqacaqa. Bakka immoo uffata akkuma isin jedhe bishaan mataa irratti gargasha buufadheen jira kun bishaan. Ammaan godhaa fi nan dhoksadha kaameraa koo argitanii iddoo inni jiru malee dhoksadhee. Sana immoo warri gibbii keessa namni gibbii keessa hin jira beektu. Warri gibbii keessa jiran hin jiru uffata warri miicaa jiran jechuudha. Qodaa warri dhiqaa jiran hin jiru dubartoonni isaan biratti na awwaarratti jira kaama. Yoo xindeeffatu ree waan fala. Kan uffitanii laayikii naa godhaa sabskiraayib naa godhaa. Asirra akkatti kaasuu danda'u. Argitan iddoo inni jiru. Soorsa mazaaxabaa sana dhiqime. Dhiqi mazaaxabaa sana. Suunnoo diimaa sana. Sirumaatti na dhiqime bareechiti na jibbisiisu ol kan seenu. Daafi ka ammaafan barbaade ittiin dhiqadha. Dhiqime joggori. Tole dhiqime maal oduu dhiisiti maal rakkoo qaba dhiqi. Ara bakkee dhiqi natti kenni. Amma oduu biraa dhiisi dhiqi natti kenni. Daafi daafi. Koo maggaarrajaa kana sirraa baasi dhiqi na jibbisiisee. Soorsa dhagaan jirtu. Amma waa'ee na dhiisii miti koo dhiqii siin jedhe dhiqii siin jedhe bakka fuudhi dhiqi kottu. Miicee. Hin turte. Koo fuudhi. Eh? Ay beekaa barbaadeen na hokkise. Daafi kaasaanii jedhi keessi magaalaa keessa irraa baasii dhiqina jibbisiise. Yeroo kana jaala bakka dadhabe. Dadhabee maaltu fide maal si rukkubaa naannoo na rukkubaa fi dafi mee nama nan dhageessisiini. Dadhabee bakka carqii miica. Carqii nafee. Carqii miica carqii nafee fidaa maa dhufaa maaltu fide amma na dhageessu toon. Ammaan itti hojjedha isinitti mul'adhudha. Ammaan itti hojjedha maashin. Gada maal na godhee argitaniitu. Inni agarre inni isin agarre kaameraa inni agarre inni gadi waan natti taphate agartaniitu hundi keessan. Inda'u sirriitti dubbadhanii tamaan amma sodaadhe beektu. Hin jiru dubartoonni gibbii keessa tokko kunno meeshaa dhiqataa jirti. Isinitti mul'ata laata kunno. Mana ishee irra goggooftee jirti kanaafuu isin maal isin jedha isinitti mul'ata ta'e hin beeku. Inni mana gubee gadda dhugaa waaqayyoon dhiisama bishaan natti garagalchee waame. Isin dhungadhallee as jedhee inni guba bishaan dhuga mataa irratti kennaqe argitu. Haa dhufu uffataa fuudhage. Isinitti mul'atu laata. Obsumaan na dhaggeeffadhaa ishii. Laayikii naa godha warri haaddisii warri viidiyoo koo daawwattan ilaalaa jirtu laayikii naa godha. Koomentii gaarii koomentii arrabaatu hin taane koomentii gaarii naa barreessaa. Warri barri mucayyoon barri cufadhuutii waan daaktu daakiitii jibbaasii baradhu jettee galatoom ishee haadha koo eebbifame. Sin jaalladha thank you sin jedha ishee. Haa dhufamu achitti miichaan argitanii. Haa dhufamu nu keessa baase. Deemetu. Eh? Soorsa dafi masaaxabaa dhiqinaa kenni miila itti dhiqadhaa. Miila dafi mee miila ashaboo isteellee naa dhitta miila na dhukkubu sanallee dafi. Nan iyyisiisin dafi mee ganaa hojii hin qabaan. Eecha fooxaan tokko fooxaa naa kennee kana. Fooxaa maali? Kalecha lafaa godhu. Haa masaaxabaa dhiittaa hisurmaan qaanoftu. Dhagaan jirtu fooxaa miti dhiqinatti kana dura. Hin danda'u kana. Hin turte dafi. Kun qoshaasha dha. Haa ta'u harka kaayii qimci godhe kun ispoonjii achirraa fudhadhu. Nama fooxaa naa kennu yookiin kanatti miicate. Fooxaa hin kennu mazazzabaa kee hin kaayinis. Ani hin barbaadu. Dhagaan jirtu molgolaa miiccisiin hin jenne bar masaaxabaa dhiqinaa kenni miilatti dhiqaadhaa miila na dhukkubaaru siin jedhaara. Miilli na dhiigaara. Dhugaa qaldii kenarraa dhaabi waan akkanaa diddeeffadhamu. Laafuun dhaamu kaatee. Isa haa ta'u miilli na dhiigaaraa waan abidda bira naanna'aa oolee dhufeef. Dafi. Namni boodha nu waraana. Bismaaris waraanee. Ee boodha namni waraanama namni nama kaanii ana ko. Tola gaana wayii. Ani harree keessa ta'uu erga bariite kanan. Harree ani harree keeti seeti erga bariite abidda kee kanan naabadhu. Ofiittee miiccaarta uffata. Anaatteeti bishaan ofiittee waraabbachaa jirta. Kanas barbaade kaalsii ka'i. Hin barbaadu dhiqinaa kan dura kan jedhe bicha naa kenni dura. Uffanni kun hundi isaa haa taa'u bishaan kun haa taa'u dura masaaxaba kana dhiqiiti bishaan miila naa fidiiti an miila na dhukkubaaru dhiqadha. Achumaan sanaan booda waan barbaadde miiccita. Ganoo xiqqoo ishii. Dhagaan jirtu sorsa. Moo nama biratti na hiisisuu barbaadde? Dadhabe kaanis. Oo dadhabee maal garaatti baatta moo maal taate dadhabde? Harkattan baadhe. Maal baatta? Birrii. Kanaafuu harka dadhabee maaltu fide anoo miila na dhukkuba malee hin dadhabne. Sanuu harkaan malee dhiqee ispoon jira harka kaa'e. Yaara xurii kuni. Harka kaa'e dhiqee harka keetti nan barbaade akka itti dhiqxu. Oo addarbattaa isurumaa dullaan na bira dhaabee yoo barbaadde. Walumaa ulee hidhatta. Bona kanatti dhiqadha. Isatti miila dhiqadha. Sirumaayyuu isatti akkamitti dhiqadha kana shunkurtii minaamin. Kanatti miila dhiqatu. Kanatti shunkurtii muraa miti. Kanatti waan mimmiica akkoo gaanoo wayii xiqqoo ishii. Yoo didde akkoo annan deemaa achi si bira. Hin cabsitee kana immoo. Takka jala sagalee. Abbaa tokko jala sagalii maarre. Ndee. Daafi kaa bishaan laa ndee qaataa barre sim jedhe sitti yaarsee ta'e. Uumamaa ayyitaa. Dafi naa arginaa kenni. Maayyitaa maa gaafata dafi siin jedhamti. Maayyitaa maraa dafi kai bishaan achi kee ho'isee. Haara baakki nutti. Hara hin turree. Itti hojjedhe, itti hojjedhe, itti hojjedhe, itti hojjedhe, itti hojjedhe. Soorsa dafi miila bishaan isa booda dhiqxaa bishaan miila dhiqa. Sun maali kudhiiftee? Koota ishee jalli nun gadda. Sin karadha koota ishee. Maxaaxaba isa lafa kaa'e maal walicha lafa kaa'e koo sin karadha. Lakkii sin karadha. Lakkii kootta. Ani sin karadha yoo sun argita bishaan illee naa bishaan eerullee naa fidda dafiga. Uffatuma miiccitee takka qottaa uffata firee lama miiccitee. Na dhukkubee malee noo baay'ee una miicca. Daafi soorsaa. Dhagaan jirtu yoo ani si dirbadhu. Mana walawalaa manni aanu walawaleera maan qabu taa'ee walawaleen jiraanu. Mana miti isaan siin jedhe naa kenna. Nagawii. Waaqayyo sana Hiikole masiin goone daadoo godheeffanne wandeeffanne daadoo godheeffanne wandeeffanne. Naannoo immoo na dhukkuba na dhukkuba miti. Si haadha nama na gammachiisu jaartiin na gammaddi. Kun dhala kaameraa argite nama duratti naa danda'a. Sii ta'e moo siin ta'a deemna arrabsi. Nan godhee fi caqacaqee dadhabnaan bishaan hudduu kee yaase argita. Nan godhee fi kan daadoon deeffanne jettee sana waa dadhabe. Nan godhee fi kaameraa duratti uffata baafatta. Godhee moo goonee fire. Laayikii godhe sabiskiraayibii godhe warri addisii warri haaraa immoo warri ilaaltan immoo laayikii godhe sirriitti agarsiisan dhawume. Kanattis gubaanis. Gaddanatti hojjettee of caan hidhannaan. Amma dafi gammachiisutti dhaga'ame ibsattaate uffata kee daradha. Dhugaa nan agarsiisuu barbaadde qullaa kee. Nan godhee fi qalliin akkanaa jira eenyu nyaata eenyu dhiisa. Nama miila naa dhiqi dafiite amma miila madaasa. Ana eessatti na argite? Eessatti na argite hin jedhe. Mara bakke sii godhe wayin balleessin dhoo nan muddame. Koottee dhennaata jannatti sittu akkana garaa keessa siyaasayyuu ture. Umaa fokkoriin umaa nan gootu du. Baga sii godhe dhugaa. Awwaaffalan deeffadhu. Maali xifii baatee naa deebisee eessa jedhu naqee asuman taa'ee asuman taa'aa miti eessatti na argatta. Ati dheengadda amma sanatti taphatte aduurraa dhufe akka xifii sii deebsu waan qabdu. Si burjaajesse meeshaa san dhiqi harka kaa'ee dhiqi fidi siin jedhe maali jedhe. Asii bishaan uffata kee gasi uffata si geeddarsiise kana caalaa amma intini wanta ati deebistu maal yaa fidde kana caalaa deebista. Boqoqtaa hin dubbattu? Maa boqoqtaree sii godhee Ilaalaa kun waan itti hojjedhe uffata geeddarachiise waan geeddarachiise. Uffata sana qaama bishaan asitti nammeettee miiccitama maal goota? As ilaaltu maa boqoqtaa kamiraa keerta? Soorsa. Piraankiidha siin jedhe sila kaameraa kunoo siin jedhe erga bishaan sitti naqee raawwadhe. Darkuttee akkoo be duraan xiffiin na dhooftee dhugaasitti. Waaqi sin ga'uu inni nuun aarree malee. Sanuu dura iyyuu nuugii fakkaata boqoqiin galaa nuugii taate. Jarallee nagaan gaafattu warra obboleewwan keenyallee. Gaafattu dhagaa. Piraankiidha siin jedhe akkoo bara. Hool. Yeesh kootu naraaramna. Nittaarraqa. Oo. Lakkee naraaramna. Dide soorsaan dide si argadde buziran kan baguma sitti hojjedhe. Baguma si gube. Akkatti na gubdee dheengadda kaamaadhaan jedhanii sobdee kaameraa laalaati. Piraankiidha jettanii walii galtanii kaameraa keessanii. Ayidellem sobiinaa isintu sobee ani nagarree isiniin jedha. Kunoo daadoo koo deeffadhe kan daadoo hin deeffanne jaldeessaa duwwaadha jedhani. Durayyuu diimaadha ittumaan badduu baasee dubbadhu. Maal tuffiinuu na dhoofte jettaa? Dhokkachi. Tuffiinuu na dhoofte dubbattu na galleen gaafattu isaan mallee. Maal gorgortaa? Naan oduu keetii moo amma isaaniin oduu keetii jarumallee nagaa gaafatan illee dhiisi. Ciao, bakka nageenyi waaqayyo isinii haa baay'atu sorsan of zabazzafeera godheeraa fi hin gaabbuu fi laayikii godha warri daawwattanii warri addisii waaqayyo isin haa eebbisu sabskraayibii godhaa nu guddisaa isin jirtu eebbifamaa. Kan hundumtuu dadhabbii keessan milan waan itti hojjedhe hin qabu waaqayyo isin haa eebbisu nagaallee isin gaafachuu didee jira bokokee jira. Kanaafiyyuu bakka koomentii keessan nan barbaada. Iji nagaa wal waa agartu ciao nan ararfadhaan isa.